Sa'idoon kun aareeti baqa ilmaan kiyya arkuun qabaa jee boorsaallee sun fudhatin kun airportii seenaa jira. Kadhadhatiin baqa nin deebisa jee kun jala deemaa jira. Wayyoo, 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 wayyoo. Sa'idoon kun aareeti Sumayyaan aarsitee meeshaalee osoo fudhatin, boorsaa tokkollee osoo fudhatin karaa airportii deemaa jira. Sa'idoo, ala bannaatti boorsaa fudhu, kottu. Aba banna, kottu bannatti. Kofoo bannatti. Sa'idoo. Koo boorsaa fudhu bannatti. Eh? Aganya? Sa'idoo diddee? Maa kijibde? Waan meeshaa geessu deemnaati immoo. Eh? Uummataan kijibuun taate, dhugaa jirtu. Akkas jiree? Waa hedduu kijiban irra dalagaa jirtaati. Yalla, yalla. Let's go, man. Let's go, let's go, let's go. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftii as bira hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira gaatu. Arraan tana akkuma gartan Saidoo SB Baaba wajjin jirra. Saidoo wajjin jirra. Sumayyaa araarsuudhaaf torbee kana guutuu waan baay'eedha yaala turre. Sumayyaan hedduu gartee Saidoodhatti aarte. Torbee dabree dhadhaadhaa fi barbaree, shiroo, buna kana binnee fi erginee fi turre. Arraan tana immoo Saidoodha wajjin kunoo deemma binne jirra, gara kiiloo 10 binne fi deemma ergaa fi jirra. Saidoo wajjin jirra, hanga dhumatti wajjin tura. Sumayyaan inshallah dhiifama nuuf gooti. Anillee gartee natti aartee jirti. Saidoo immoo akkuma beektan gaa ijoollee gartee ilmaan garsiisuu diddee. Ati maa sitti aartu? Sirraa gammadde ati. Maaliif? Mucaa sirraa fuudhee yaa jirte. Na itti kaati. Uma namni hin jenne osoo fuudhis nyaan fuutu, dhalaa meeqa si kadhatamaa fuudhu diddatam. Achi an barsiisaa bara. An si gara yaadati bara. Ati amma na aarsuuf akkas jette malee ati. Ah, miti. Walumaa galatti na aarsitee viidiyoo maqaan balleessuun irra dalaguu deemtu malee. Miti lakki. Ha? Miti lakki. Ati dhugaan osoo fuudhii hin jedhanii fuutu si fidanii. Hayi. Basme. Hin jiguumi? Hin jigu. Hin jiru. Marti deema. Sani deemu. Deemee qulqulluu yoo? Bareeda. Baadiyyaa fi nama jiru. Eenyu si baase baasme. Baadiyyaarraa dhufe. Si baasme. Marti. Dhadhaa ergee jira. Dhiifama kan guutu. Eessa fidde? Baalee irraa fichiisee. Qixxee Baalee irraa. Qixxee Shaashamannee. Guys, kunoo Saidoo. Deema immoo shanoo irraa fichisiise. Deema shanoo beektaa? Shanoo baariifidha bareedaa. Biyyuu shanummaa maqaa shanoo jedhanii deeman gurgura wanti dhadhaa jechuu kiyya. Okay. Ni gurguranii shanoo jedhanii. Gurguranii. Dhadhaa shanoo jedhanii gurguran san. Isa san biyyuma maaliif maqaa shanoo jedhanii itti baasan? Dhadhammaan bareenummaan kan dhufu shanoo irraa dhufu. Akkas. Eh, shanoon jira. Akkam jettumoo? Eh, shanoon jira as keessatti. Dhadhaa jaalatamaadha. Ajaa'iba. Sumayyaa kunoo gaa Sumayyaa araarsuudhaaf kunoo deeme. Dhadhaa Arra. maali? Dhadhaa fi meeshaa adda addaa Dhadhaa argina jirra, dhadhaa, shiroo, barbaree argineefi jirra. Arraan tana immoo deema kiiloo 15 deema. 17. 17. Kun shani, kun guddaan sun kiiloo 11, 12. Okay. Walumaa galatti kunoo deema waa hundaa Sumayyaa gartee dhiifama gaafachuudhaaf ergaa jirra. Inshallah kunoo Ni araramti. erguudhaaf jirra. Inshallah ni araramti. Seedoon ammoo ati immoo taa'e adabadhu, taa'e. Adabadhu, taa'e. Sumayyaa araarsee. Ati maa viidiyoo akkana kana irraa arabdati? Na fuudhaa maali jette? Aboo si argayu na waraabin iyyuu deemate na waraabdu viidiyoo maa. Deemate na waraabdu. Eh? Ah? Ta Dubaay himachuuf. Kun ammaan tana meeshaa argineeti deemaa jirra. Makiinaa eessa goote awwaal? Makiina achi dhaabee bara. Parkingii. Maa achi fagoo maa fageestan? Dalagaa keessa. Ol naquu deemee bara. Makiina fagoo dhabne bakka parkingii saniif abshir. Hangana dadhabdee. Lakki, ani irra guddinaan yoo halkan taate malee, sa'aatii booda ta'e malee wakiin. Dabbara. Akkasi mee mati maal jetame? Maal jettaa? Ati man tana ayyuu yoo na fuute maal qaban jira, yoo na dhiiste maal qaban jira bara. Haraam hin jedhamu waan akkanaa. Eh? Maal jechuun hin jedhamu. Jechuun ani obboleessa keetii. Ati amma ati na aarsuuf malee osoo dhala si fidee fuusnee fuutammati. Eh? Ni fuutaa. Dhugatti? Eh? Tas jaalatte tas jaalatte si jedhamu hedduu jira. Jechuun sana akkuma jiru ta'e ani bara siif hin jee bara. Aywa. Siifis moo jedhaaf yaaditi bara. Nu yaaddeti. Eega. Galatoomii waan nu yaadde baay'ee. Eh? Waa hundaafuu waan nu yaaddeef galatoomii. Tole, inshallah. Waan nu Yee. yaaddeef galatoomii. Sa'aatii guutuu. Eh? Sa'aatii guutuu. Akkas hundaafuu hayyee amma ishee Sumayyaan gartee dhiifama nuuf haa gootu, dhiifama si haa gootu. An garuu dhiyoo wanni tarti reen. As fayyaa wanni tarti. Sirraa gammaddi. Mucayyoon fuudha waan jechaa jirtuuf yaasiin wal barsiisi jetti si. Awwaris kaa. Egaa gammadde awwaris ee gammaddeedha. Ee gammadde gammadde. Sumayyaan. Haa ta'u. Miskiina. Si gammadde malee maa Sumayyaa sana. Hundaafuu viidiyoo like share godhadha. Sayidoon kun amma gaa eega biyya galee ji'a 3 gahee jira. Dhalaan Sayidoo garte hundi kanuma jala fiiti. Is kan kiyyuun aboot maqaan barreessa. Awoo maala kai. Uummanni siirii qabdu isaa jira akkama taraama. Ay bara kana jee bara way godhatee bara. Naa wallahi waan godhan. Moo maazari iddoo si godhe. Wallahi waan godhan. Eh? Wallahi waan godhan waan godhan. Hay boo namitti nyaata bara nyaannu bara isa biddu mala dangitti bara. Akkanumaan zaahamaa gooti siin. Ay isiidha intala isiiti. Ani bat isun kaalamata ከዚህ በቃ ጥፋት Jaartii lama qaban jechuudha. Jettee man jira ሰውየው ሚስት አለው ልጆች አለው ችግር የለም ይምጣ አለችኝ። Akkasitti. Haa dhufu akkas hundaafuu biyyi keenya laala akka dhumatti wajjin tura. Inni biyya teenya yeroo ammaan tana gaa maashaa Allah kana fakkaata. Finfinneen gaa yeroo ammaan tana baay'ee takka gartee tolte jechuudha. Istii Saayidoo xiqqishoo magaalaan daawwachiisa. Kana wal qabatee gaa biyyi teenya gartee ganni gartee baranaa kuni akka biyyatti jechuudha. Hedduu takka gartee waan gartee nama gammachiisaa uummanni keenya roobni gartee bakka hunda rabbiin maashaallah gaafii jira jechuudha. Roobaafii jira. Booranni gartee waggaa dabre sababa gartee rooba gartee dhabamuu roobni gartee baduudhaatiin horiin gartee beelaan namni gartee rakkina hamaan irra gaa ture. Waggaa ammaan tanaa kana maashaallah roobni gartee akka gaariitti roobee fi horiin quufee dachiin quuftee namni gartee hundi kan achi jiru gammachuu addaa irra jira jechuudha. Akkasuma gartee akka Oromiyaatti akka biyyaatti illee roobni baranaa maashaallah. Finfinnee gaa halkanii guyyaa yoo gartee ganama hin roobne sa'a booda roobni kanuma gartee mataa gubbaa sitti gad bu'e garta. Finfinneen gama galgalaa fa'aa baay'ee bareeddii haala gartee amma gartan kanaan akkuma gartee gaa keessattuu gartee akkuma gartee laal magariisaa fi wanni hundi gartee agartan kanatti baay'ee takka namatti tola jechuudha. Biyyi teenya inshallah rabbiin gartee yoo nagaa buusee bakka hunda gartee xarafa xarafatti biyya teenya gartee keessattuu gartee Oromiyaa gartee nageenyi yoo bu'ee akkasuma gartee naannoo biraalee gartee nageenyi gartee guutuu guutuutti yoo kan buute maashaallah biyyi teenya gartee fuuldurri ishiidha. It's very amazing maashaallah baay'ee takka gartee haala gaarii irra geessi jennee abdii qabna. Akka gartee Afrikaatti akka gartee Ameerikaadhaa jedhamtee yaamamti jenneeti hawwii qabna jechuudha. Nama gartee inshallah biyya teenyaaf du'aa godhaa isin jenna guys. Saniif biyyi ifii haadha irraa fagaannus hanga fedhanillee gartee irraa turrus biyya ifii wani caalu hin jiru. Isin jenna biyya teenyaaf nagaan itti haa ta'u. Hawaasa keenyallee gartee rabbiin wal haa jaalachiisu wal haa gammachiisu. Viidiyoo like share godhaa. Yaasuu birraa yeroo hundaa gartee hordofuun dagatinaadha. Akkasuma gartee namoonni gartee Yaasuu birraa subscribe gootanii maatii hin ta'in YouTube keenya subscribe godhaatii maatii taadha. Sayidoollee Habiibi saahiba kiyya cimaadha wajjin gartee biyya baqattillee wajjin dabarsine asillee kun yeroo na wajjin jiru ana keessummeessaa na bira jira. Kanaaf namoonni gartee YouTube channel bitachuu barbaadan jechuudha. Irratti dalaguudhaaf kaayyoo qabdan Saayidoo SB Babarraa channel gartee YouTube ni gurguraa. Nama gartee YouTube'n jalaa badellee gartee ni sirreessaa fi Saayidoon gaa maashaallah waa'ee gartee gama YouTube'tiin wal qabatee ogummaa guddaa qabaachuu. Kanaaf namni gartee YouTube barbaadan irraa bitachuu dandeessan jechuudha. Gatii walii galtanii dubbiftanii irraa bitachuu dandeessanii. Waa'ee gartee gama YouTube'tiin wal qabatee gaafii qabdan kamuu gaafachuu dandeessan jechuudha. Warroonni gartee YouTube qabdanis waan isin dhibe gaafachuu dandeessan kan gartee bitachuu barbaadanis irraa bitachuu dandeessan jechuudha. Saayidoon nama gartee waa'ee kana wal qabatee nama gartee halagaan irraa fayyadamaa jirtu jechuudha. Kanaaf Saayidoon saabikee cimaadha. Amma gaa akkuma gartee viidiyoo jalqabarratti isin jee. Yeroo dheeraa gartee ji'a 3 gahee jira. Ammaan tana egaa dhufee biyya jiru, biyya keessa eega jiru ji'a 3 xumuree jira. Kanaaf amma yeroo dhiyootti karaa achii karaa gartee maatii isaatti illee deebi'uu danda'a. Maybe yeroo hin deebi'u hin beekamu. Kanaaf namni gartee biyya keessa jirtan itti dhiyaattanii gaafii qabdan, waan isin rakkise gaafachuu dandeessanii isin jechuudha. Galatuma ulfaadhaa, viidiyoo like, share godhaa. Isin jaalladha, isin kabanya. Yeroo hundaa gartee nu hordofuu hin dagatina isin jechuudha. Ana Yaasuu biraatti galatuma ulfaadhaa. Salaamu alaikum. Viidiyoo kana jalqaba hanga dhumatti yoo laaltee xumurte lakkoofsa 1 barreessi. Thank you, galatoomi.